hin jedhamu maqaan kennaaf. Nama mul'ataa dachaa dhaloonni itti nyaatametti keessa darba hurufa bara namni birrachaa bulu keessa leenca boraafatee rafa deemsaaf kan hin mijanne karaa rakkoof jajallaa dachaa keessa taa'e tabbatti solba ulaala dhagaamatti hirkatee yoo dhabes boraatii samii ol ilaalee ilma arga mirgabbaatti waan dhaloonni hin darbamu jedhee halaalatti baqatu rakkina xiqqoof jedhee mul'ata isaa kuteen gatu yoo tulfaate saalli yootti ta'es tabba dadhabina herregee duuban deebi'u gaabbaa ittuma cichee deema hin dhaabu dorgommiisaa dhalootattamaa yaadu gaarummaadhaan dabarsa. Harkaa waliin makuu qabaddoo dhaqu bakka karooraan jiraata nama mul'ataati lakka yoo mudatames haalaan yootti dhufe waan kamuu eeffoof eegsii jireenyaa beeka mala maluun ittiin cimu kan dadhabe jajjabeessee ol kaasuuf fedha kufa yoomuu qabu yaadatuuf fiimite dhaloota faafa. Qabee karaa dhaabuuf yootti malee ormi qabanni galaaf harkaa kan saatoleera jirmi hamaa harkaa futtaafatee baa'u utaala akka borofaa hamaas garaattiin baadhatu haqqifatee tufa. Rakkoon addunyaa mudatee yoo bu'e immoo hongeeni galaa gooftaan harka kaayita san dhumu baraani dhalootaaf galaa ta'a oolchuudhaaf inni beela dibaabee sirrii ta'ee ta'a dhalootaaf galaa har'a laalee abdiin kutatu inni isa borii laala gaaffii lafti kun gaafatuuf furmaata ta'uuf yaala gatiisaa guddisuuf deema dhamaa har'aa borii hadhaa dheebuuf hin malle godha dhalootaaf carii. Mucucaatee hin kufu hin qabu dhoqqeen bara miilla inni ittiin adeemu kiyyoo xaxamaa cira hundee qajeele silaa jirma isaatu Yesuus eda akka bishaanii daakan ni barbadaa ibiddaa waan fuulduraa argee waan ta'uuf jiru raaja labsii nagaaf jaalalaa dhalootaaf ifaaja xiqqoo of harkaa qabu haadha hiyyeessaatti iyarsu gudunfaa boriif ta'u yaaluu barbaada kuusu.